Akkam jirtu nagaa keessanii? Viidiyoo kanaan fakkeenyota shallagamoo ta'an kan waa'ee aangoo waliin wal qabatan haala salphaa ta'ee fi hubachuu dandeettanitti isiniif qabadhee dhiyaadheera. Akka shaakalaaf isinii toluuf waraqaa fi qalama isin barbaachisa. Gaafii erga ilaaltaniin booda ofii keessanii dursa shaakalaa. Sana booda haala viidiyoo irratti dalagame ilaaluudhaan wal bira qabaatii laalaa. Kan isin hojjettan sirrii yoo hin ta'in irra deebi'aatii shaakalaa. Gaafii yoo qabaattan komantiidhaan naa kaa'aa. Question number 21. Gaafii 21ffaa. A machine lifts a 50 kg mass to a height of 60 meters in 4 seconds. Calculate the power developed by the machine. Take gravity is equal to 10 meters per second square. Maashiniin wanta hangisaa kiloogiraama 50 ta'e sekoondii 4 keessatti hojjaa meetira 60 irratti ol baase. Aangoo maashina kanaan horatame. Aangoo maashina kanaa shallage. Guula 10 meetira per second square fayyadame. Given kennama mass of the object 50 kg, hangi wantichaa kiloogiraama 50, height 60 meter, hojjaan meetira 60, time 4 second, yeroon sekoondii 4, gravity 10 meter per second square. Guulli 10 meter per second square dha jechuudha. Required power. Wanti barbaadame power dha yookiin aangoodha. Aangoo barbaannaa jechuudha. Power is equal to work done over time. Aangoon dalagaa dalagaa'e. Anniisaa daddarbe irra yeroodha. Aangoon anniisaa irra yeroo ta'aa jechuudha. Anniisaa kuufamaa irra yeroo ta'aa jechuudha. Potential energy over time ta'aa jechuudha. Power is equal to potential energy mass times gravity times height over time. So power is equal to mass of the object 50 kg times gravity 10 meter per second square times height 60 meter over time 4 second. Kanaaf aangoon walqixa tahaa anniisaa kuufamaa irra yeroodha. Anniisaan kuufamaa hanga qaama sanaa baay'isu guula harkisa dachee baay'isu hojjaa qaamichi irratti argamu irra yeroo. 50 times 10 it gives 500. 500 times 60 30,000 kilogram meter times meter meter square over second square over time 4 second. Kanaaf aangoon walqixa tahaa 50 baay'isu 10 500 ta'a. 500 baay'isu 60 30,000 ta'a jechuudha. 30,000 kiloogiraama asinii qabna. Meetirri meetiraan gaafa baay'isu meetira square ta'a jechuudha. Irra sekoondii square irra yeroodha. Yeroon sekoondii 4 jechuudha. So power is equal to 30,000 divided by 4, 7,500 kilogram meter square per second square is equal with joule over second. Joule over second. Kanaaf 30,000 yeroo 4 17,500 ta'a jechuudha. Kiloogiraama meter square irra sekoondii squarein joulii wajjin walqixa irra sekoondii ta'a jechuudha. Joulii irra sekoondii ta'a. Joulii irra sekoondiin waatii wajjin walqixa. Kanaaf aangoon waatii 7,500 ta'a jechuudha. Question number 22. Gaafii 22ffaa. Calculate the power of a pump that can lift 300 liters of water through a vertical height of 12 meters in 8 seconds. Note that 1 liter of water is equal with 1 kilogram of water. Aangoo paampii bishaan hangisaa leetira 300 ta'e hojjaa meetira 12 irratti sekoondii 8 keessatti ol kaasuu danda'u shallage. Wanti hubachuu qabdu leetirri tokko kiloogiraama tokko wajjin walqixa. Bishaan leetirri tokko bishaan kiloogiraama tokko wajjin walqixa jechuudha. Given
Mass of the water 300 kilogram. Hangi bishaanichaa kiiloogiraama 300. Height 12 meter. Hojjaan bishaan sun ol kaafame meetira 12. Time 8 second. Yeroon bishaan hanga kiiloogiraama 300 kana hojjaa meetira 12 irratti ol baasuudhaaf itti fudhate sekondii 8 jechuudha. Wanti nuti barbaannu power yookiin ammoo aangoo paampii kanaati jechuudha. Aangoo barbaanna. Solution formaata. Power is equal to work done or energy transferred over time. Aangoon walqixa tahaa anniisaa daddarbe yookiin dalagaa dalagaa'e irra yeroodha jechuudha. As keessatti anniisaan daddarbe anniisaa kuufamaatii jechuudha. Anniisaa kuufamaa irra yeroo ta'a jechuudha. Mass times gravity times high. Hanga baay'isuu gola harkisa dachee baay'isuu hojjaa irra yeroo itti fudhatee ta'a jechuudha. So power is equal to mass of the water 300 kilogram times gravity 9.8 meters per second square times high 12 meter over time 8 second. Kanaaf aangoon walqixa ta'a hanga bishaan kana kiiloogiraama 300 baay'isuu gola harkisa dachee 9.8 meter per second square baay'isuu hojjaa bishaan sun ol kaafame meetira 12 jechuudha. Hiruu yeroo itti fudhate bishaan hangisaa kiiloogiraama 300 ta'e kana meetira 12 irratti ol baasuudhaaf yeroon itti fudhate sekondii 8. Sekondii 8 fayyadamna jechuudha. So power is equal to 300 kilogram times 9.8 times 12 meter gave us 35,280 kilogram times meter square over second square. Meter times meter gave us meter square over 8 second. Kanaaf aangoo walqixa tahaa hanga bishaan sanaa kiiloogiraama 300 baay'isuu gola harkisa dachee 9.8 meter per second square baay'isuu hojjaa bishaan sun ol kaafame meetira 2 hiruu yeroo itti fudhate sekondii 8 ta'a jechuudha. 300 baay'isuu 9.8 baay'isuu 12 35,280 ta'a jechuudha. Asii kiiloogiraama ni qabna. Meetira baay'isuu meetira square ta'a. Irra sekondii square ta'a. Hiruu yeroo itti fudhateef sekondii 8 hirraa jechuudha. So power is equal to 35,280 divided by 8. It gives us 4,410 kilogram meter square per second square is equal with joule and over second. Joule over second is watts. Kanaaf aangoon walqixa tahaa 35,280 hiruu 8 ta'a jechuudha. Innis 4,410 kenna. Kiiloogiraama meetira square irra sekondi squarein joolii wajjii walqixa jechuudha. Joolii irra sekondii ta'a jechuudha. Joolii irra sekondiin ammoo waatiidha. Kanaaf aangoon waatii 4,410 ta'a jechuudha. Question number 23. A kettle uses 180,000 joule of electrical energy in 3 minutes. What is the power of the kettle? Distiin yookiin wanti nyaata itti bilcheessan annisaa elektirikii juulii 1,180 daqiiqaa 3 keessatti itti fayyadamti yookiin ammoo hojii irra oolchite. What is the power of the kettle? Aangoon distii tanaa meeqa? Aangoon wanta waa itti bilcheessan kana meeqa? Given kennamni electrical energy annisaa elektirikaalaa 180,000 joule. Joolii 1,180. Time 3 minutes. Yeroon daqiiqaa 3. Daqiiqaan 3 gara sekondiitti si adeemu 3 baay'isu 60 ta'a jechuudha. Innis 180 sekondii ta'a jechuudha. Daqiiqaan tokko sekondii 60. Daqiiqaan 2 sekondii 120. Daqiiqaan 3 sekondii 180 ta'a jechuudha. Required power barbaadaman aangoodha. Aangoo barbaannaa jechuudha. Power is equal to work done over time or energy transferred over time.
Aangoon walqixa tahaa dalagaa irra yeroo yookiin ammoo anniisaa daddarbe irra yeroodha jechuudha. Anniisaan elektirikaalaa distiin tun itti fayyadamte juulii 100,080 irra yeroon itti fudhate sekoondii 180 jechuudha. So power is equal to work done or energy transferred, electrical energy 180,000 joule over time 180 second. Kanaaf aangoo walqixa tahaa anniisaa elektirikaalaa hojii irra oole juulii 100,080 hiruu yeroo itti fudhate sekoondii 180 ta'a jechuudha. 180,000 joule divided by 180 second gave us 1000 joule per second or 1000 watts. Kanaaf anniisaa juulii 100,080 sekoondii 180 si'a hirru 1,000 argannaa jechuudha. 1,000 juulii irra sekoondii yookiin ammoo 1,000 juulii irra sekoondii yookiin ammoo waatii 1,000 ta'a jechuudha. Question number 24. Gaafii 24ffaa. A car is traveling along a straight level road at 20 meters per second against a force of 3,000 Newton. What power from its engine is needed? Given force is equal to 3,000 Newton. Kennama humni Newtonii 3,000. Speed is equal to 20 meters per second. Saffisni konkolaataan kun ittiin socho'aa ture meetira per sekondii 20. Required barbaadaman power aangoo barbaannaa jechuudha. Aangoo motora konkolaataa kanaa barbaanna. Solution formaata power is equal to force times velocity. Power is equal to force times speed or velocity. Aangoo walqixa tahaa humna baay'isu ariitiiti. Humna ariitiin baay'isuudhaan aangoo argannaa jechuudha. Aangoon dalagaa yookiin anniisaa daddarbe irra yeroodha. Anniisaa daddarbe jechuun mass times gravity times high over time irra yeroo ta'a jechuudha. Mass times gravity'n forceidha humnaa jechuudha. High over time olee irra yeroon yookiin ammoo fageenyi irri yeroon saffisa yookiin ammoo ariitii wajjin walqixaa jechuudha. Kanaaf aangoon humna baay'isuu ariitii ta'a jechuudha. So power is equal to force 3,000 Newton times velocity or speed 20 meters per second. Kanaaf aangoon walqixa tahaa humna Newtonii 300 baay'isuu saffisa konkolaataan kun daandii sirriirra ittiin socho'aa ture yookiin ariitiin konkolaataa kanaa meetira per sekondii 20 meetira per sekondiidhaan baay'ifnaa jechuudha. So power is equal to 3,000 times 20 it gives 60,000 Newton times meter per second is equal with watt. Newtonii baay'isuu meetira per sekondiin waatii wajjin walqixaa jechuudha. Joule per second yookiin ammoo waatii wajjin walqixa. Kanaaf aangoon injinii kanaa waatii 60,000 ta'a jechuudha. So power is equal to 60,000 watts or 60 kilowatts. Kanaaf aangoo walqixa tahaa waatii 60,000 yookiin ammoo kilowaatii 60 ta'a jechuudha. Question number 25. Gaafii 25ffaa. Once upon a time, James Watt led his horse to pull up a mass of 50 kilograms from a well. He found that it was able to walk comfortably at 1 meter per second. What was the power of his horse? Yeroo tokko James Watt farda isaa wanta hanga kiloogiraama 50 qabu akka eela yookiin ammootu boolla keessaa ol harkisuuf itti fayyadame. Wanti inni hubate fardichi haala itti mijaa'aa ta'een meetira per sekondii tokkoon socho'aa ture jechuudha. Sekondii tokko keessatti meetira tokko socho'aa ture haala itti mijaa'aa ta'een. Aangoon farda kanaa meeqa? Gravity is equal to 9.8 meter per second square. Guulli 9.8 meter per second square idha.
Solution formaata power is equal to work over time. Aangoo walqixataa dalagaa irra yeroo yookiin ammoo annisaa daddarbe irra yeroo ta'a jechuudha. Inni sun ammootu force times velocity. Humna baay'isu ariitii wajjin walqixa jechuudha. So power is equal to mass times gravity, force times v speed. So power is equal to mass times gravity times speed or velocity. Kanaaf aangoo walqixa taha humna hanga baay'isu guula baay'isu ariitii ta'a jechuudha. Kanaaf aangoo walqixa taha hanga baay'isu guula baay'isu ariitii ta'a jechuudha. Humni mass times gravity wajjin walqixa hanga baay'isu guula wajjin walqixa jechuudha. So power is equal to mass 50 kg times gravity 9.8 meter per second square times speed 1 meter per second. Kanaaf aangoo walqixa taha hanga kiloogiraama 50 baay'isu guula 9.8 meter per second square baay'isu saffisa meter per second tokko ta'a jechuudha. N's 50 times 9.8 times 1 it gives 490 watts. Kanaaf waatii 490 ta'a jechuudha. Asii yuunitiin kiloogiraama ni qabna. Meetira baay'isu meetira iskuweerii ta'a jechuudha. Irra sekoond iskuweerii irra sekondii ta'a jechuudha. Kiloogiraama meetira iskuweerii irra sekoond iskuweeriin juulii wajjin walqixa. Juulii irra sekondii ta'a jechuudha. Juulii irra sekondiin ammoo waatii wajjin walqixa jechuudha. Kanaaf 50 baay'isu 9.8 490 ta'a jechuudha. 490 waatii yookiin ammoo juul per sekondii ta'a jechuudha.